Dana bukkee Chaayinaa walitti naa kenne. Akkas fakkaata gadi baatee har'a. Chaayinaatu naa kenne. Chaayinaa? Chaayinaa jirtaati? No, ndee TikTokiin kan kaampaanii Chaayinaadha mini Mikii, thank you, gaafa geemii taphadhu naa kenne. TikTok Isin akkana godhe mee. Ahaa. Ani baru waan asirra suuqattee taa'aa jirtu si'a. No, qaba, ababaa qaba garuu. Kun kan effektiidha. Mannoo ababaa baay'ee jaalattu fakkaata. An jaalattaa yaa maasha dakka intiniin shamarranii koo ababaadha. Maaliin shamarranii intini Haamaa goonni intin. Baay'ee jaalatta. Ee, dhugaa. Si gargamne dee garratti. Namni na jaallatu ababaa naaf erga. Ababaa giiftii irratti immoo hin jenne, adda irratti leencadha. Mana kootti hin jedhe. Eessa jirta? Londoniin jiraadhaan. Ah, warra olla olla kana jirta? Yaa dana jiraatamni dhaga'ee akkas jiraataman jedhan gara hin amanne, as jiraattaati. No, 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 Faransaay jira. Londoniin aan jedhan natti. Turtee? Ay, yoo manne Itoophiyaan jiraadhaan gaafa Itoophiyaa ture nan beektu. Itoophiyaa? Itoophiyaa. Ishee Oromiyaan ture, gaafa Oromiyaa ture nan beektu. No, no, no jechuun wayita san si hin beeku jechuu barbaadeeti. It's alright. Rakkoo hin qabu. Anna akkamiree biyyi? Oh, biyyi tuma baraa jira. Tamaariidha? Tamaariidha? Lamaan isaa hojjechaas jira, barachaas hin jira. Kottaa ka Faransaay gaafa dhuftan isin laalchisna. Yaa, nan dhufa, amma dhiyoo kana nan dhufa. Dhiyoon guyyoo. Birthday koodha ji'a 2 booddee, so nan dhufa jedhee. Murtee biyya tokko hin filanne, ganaan biyyoota yaadaa jira, garuu Faransaay nan dhufa jedhee. Filannoo kan kee Paaris haa ta'u, ana siin jedhe. Yoo na yoo namooti ah yaa namoota yoo yoo no yoon si mo'e, yoon si mo'e, yoon si mo'e. Yoon si mo'e maal? Yoon si mo'e an Paarisiin waan biraaf miti, no. Ay, Paarisii decide nan godha Paarisitti yoon si mo'e. Dureetti maal dalayda biyyatti? Biyyatti ani mana barnootaa shamarranii miidhaginaa qaban ture. Oromiyaa irratti ishee jalqabaadha. Mana barnootaa gaafa banu shamarran leenjisuudhaani. Finfinnee irratti immoo mana barnootaa branchii lama qabu qaban ture. Sanaan dalagaa ture. Sanaan na beekamuuti. Ijoollee shamarranii leenjisan ture, fakkeenyaaf makeup, qeensa, rifeensa hojjechuu, wantoota akkas akkasii biyyoota Oromiyaa adda addaa irra deemee faa nan barsiisan ture. Finfinnee keessatti nan barsiisa, afaan Oromoo nan barsiisa immoo. Haadha dureessaa waliin jirra jedhu. Kottaa kaawwadhaa. Dureetti miti, akkasitu hin ta'in, carraatu hin jiru waan ta'eef ijoolleen gaafa interestii isaanii baruu nan barsiisa malee haga kana dhugaasitti immoo baay'ee waa gatii gadi bu'aadhaan uummatuma kun ittiin gargaaraaf. Ay, namatti comment waa akkas jedhe. Soorettiidha siin jedhanii. Intalli sooretti kanaan jedhan. Yaa Waaqayyo, jechuma isaanii dhagayeeti mana sooromsi. Waa qabeenya waa'ee qabdi jedhu. Jechuma isaanii dhagayeetu na sooromse, natti tola. Ati hiyyeessa maal, ati sooressamti? Eh? Ati sooressamti? Alhamdulillah, fayyaa qabaachuu biyyatti baqi. Yaa, diyaaspooraan taate ni sooressaati. Akkuma kana na kolfisiiste, naanis bakka ta'e akkuma kana. Waaqa, qabeenyaa qabaayee qabdi Finfinnee irraa waan aksi seeniitu mana jala. Taphadhu guys, isinitti amanii taphadhu. Illaa ibsa waan tokko sitti himu. Waggaa ani TikTokii jalqabuun koo almost akkuma TikTokiin dhufeen ijoollee jalqabaan jalqabadha. TikTokii maaliin guddadhe, TikTokii maaliin har'a ga'ee, businessii siin jedhe kana hunda isaa kanaan hojjedhee Gaafa inni biyyoota Oromiyaa irra deemee leenjis kana leenjisuudhaaf beeksisa hojjedhu TikTokii irratti achirraa argee namni naa bilbilu. Maayichaa steppiin baay'ee deeme asuma irrattidha. Garuu isa dura gameriin ture. Gameii naamin taphatan ture TikTokii kanarra. Raachuu faana naahum faana ምናምን baay'ee irra durii keessaa jechuudha. Gaafan liveii maannoo businessii jalqabu garuu isatti busy ta'in liveii irraa citee yeroo dheeraa booddee liveiitti deebi'e. So amma gifteroonni koyyuu ana ta'uu koyyuu nu wallaaluu danda'u. Yoon gifteroota haaraa argadhe. Kanan si waan danda'a kan beekamu. Ila si erguu fedheen sodaadhee qabattaraa arbaa jiru. Ara namoota rakkoon hin jiru, anillee sammuu sammuna ammuma dhufe. Ara bakki maal ol beeknoo? Ani dhugaas hin jedha. Namni malee si beeku akka liveii wanti waan argaa kan bukkee. Maali malee? Akka liveii galtu nan argaa recordii kee sanyii koo galta. አንዳንድ ጊዜ ነው ጊዜ ጊዜ yeroo yeroo darbee seenaa. Namoota familyn keessa jaallatu kan kee. Kan koos na jaallatu keessa na agarsiisa. Si jaallatu qosii kennan. Guys, tap godhaa dubbi keessanu. Moo garaa isin nyaattee hojjettiin? Indee? Hanga raayyaa shamara waliin taphadhu naan kennan hin beekaa. Intiniin godhu effectiin ofirraa kaasu garaa nyaachuun hin jiru. Nam mo'ameennaan nan adabamaa, mo'ameennaan hin adabamu. Adabbiin 3000. Familyn kiyya akkanuma yeroo kamuu awwaala iyyuu. Ta'allee Shamarran arganii. shamara waliin aan seenu jechuudha. Bakka hin danda'u baraan isaan. Akkuma biyyaa oduu isaati. Hin dabbara dhugaa. Namoota isaa nan adaba. Yoo inni namoos nan adaba. Ibsaa hin qorraa, akka malee qorra wallaahi sa'a kana nu bira. Baay'ee qorra amma innaa dafee dukkanaa'uttis ka'eera. Maddanaa sa'aatiin ilaa nu biraa ganaa 11 hin taane gan callamaa dukkana. Sababaa lafa. Guyyaan gabaabaadha. Flowerii lama targeetii kutaa guys. Thank you. Thank you sabanii. Sanyii. Adabbiin 3000dha miti ibsu. Ibsa follow deebisi. Abshir. Wannan shi godheef. 3000dha miti adabbiin adabbiidhaan taphannee. Adabbiin kan koo adabbiin kan koo yoon si moo'ee Paarisii. Yoon namooti hoo? No, yooti namooti. Guys, deema moosii Paaris haaratu. Manni maal yaade? Arra arra dhiisaa. Dhiisaa nama wajjin walitti nan buusinaa naani. Waan biraa akka hin yaadne rabbi sodaadha. Aanan tiyyuu deebisee ishee hin naqabii guutaan.